namoonni carraa Dotcoin maayin godhuu hin hirkatanii fi akkasumas carraa Dotcoin maayin gootanii kuufattanii jirtan kunis bootii ajaa'ibaa harka keessan qofaan tuquudhaan maallaqa isiniif kafalu telegiraamiin erga waaletii nuuf gaddisee kiriptoowwan garaagaraa bifa salphaa ta'een maayin godhuu dandeenyuu fi akkasumas carraa guddaa nuuf banee jira. Viidiyoo irraa keessatti ammoo step by step ilaan akkamitti coinii kana akka argattan akkamitti boonasii coinii 1,500 bilisaan akkamiin akka argattanii fi akkasumas akkamiin karaa salphaadhaan akkamiin akka keessaa baasuu dandeenyu isin agarsiisa. Kunis baay'ee baasee salphaadha akkasumas harka keessanii osoo hin tuqne akkuma viidiyoon amma dura isinii gadhiisetti jechuudha akkamitti maayin akka gootanii fi akkasumas iccitii bootii kanaa karaa salphaan kan isin agarsiisa. Viidiyoo kana keessatti step by step waan isin agarsiisuuf sirriitti hordofaa guys. Okay, gama kallattiidhaan gara barnoota keenya irratti yeroo dabarru waa'ee Dotcoin kiriptoo akka Dotcoin baay'ee amanamtuu fi akkasumas if duraaf carraa guddaatti amanamuu dandeessu akkasumas karaa telegiraamiitiin kan baafachuu dandeenyu karaa salphaadhaan jechuudha akkuma Dotcoin. Kanaafuu jalqaba irratti maal gootu namoonni viidiyoo kana daawwachaa jiraatan marti komentii pin taate komentii isa jalqabaa chaanalii YouTube kiyya jala seentanii komentii san ni filattu. Komentii san yeroo filattan chaanala kana keessatti isin dabarsa. Chaanala kana keessatti akkuma agartan tambaleela kanaa fi wantoota garaagaraa qaba. Jalqaba irratti maal gootu linkii isa jiru kana ni filattu. Linkii isa jiru kana yeroo filattan kanatti waan asitti isin dabarsa. Asitti isin dabarsa guys. Jalqaba irratti kan start jiru ammallee ni filattu. Isa start jiru yeroo filattan haala kanaan wantoota sadii nuuf ta'e guys. Let's go Dotcoin community fi akkasumas how to play kan joofda isin kamtu isin irraa eegama isa jalqaba irratti argamu isa let's go joo kana ni filattu jechuudha. Kan lammadaallee Dotcoin community kana seentanii yeroo itti oduulee as keessatti boo akkuma Dotcoin sanatti oduuwwan garaagaraa haala kanaan as keessatti isin gadhiisa. Isin amma jalqaba irratti kan filattu isa let's go joo kana ni filattu. Isa let's go yeroo filattan haala kanaan isiniif daa isa start joo kana ni filattu. Isa start yeroo fudhattan kallattumaan isatti isin dabarsa gara maayin godhutti isin dabarsaa jechuudha. Okay guys, kallattumaan haala kanatti isin dabarsaa jechuudha. Namoonni haala nama isin garsiisa kanaan mazaggabattan marti coinii 1,500 bilisaan ni argattu jechuudha. Level 1 irratti jechuudha. Namoonni amma step isin kana isin garsiisu 1,500 fi akkasumas energy 10 bakka takka ni argattu jechuudha. Haala kanaan gama irratti argattan. Mee namoonni viidiyoo kana daawwachaa jiraatan energies ta'e akkasumas coinii kana bilisaan 1,500 argattan karaa sirriitiin mazaggabattaniirtu baga gammaddanis ni jaa. Namoonni argattan ammoo komentii irratti na beessuu hin dagatinaa. Haala kanaan jalqaba irratti nu dabarsaa jechuudha. Erga haala kanaan mazaggabannee maal goona akkuma agartan gubbaa kanatti 500 kannee jala kanarratti kan argamu isa tuquudhaan maayin goonu jechuudha. Haala kanaan harka keessanii ni tuqxanii yeroo isa kana tuqxan enerjiin gama jalaa kanarratti akkuma agartan ni irrataa jechuudha guys. Guyyaa irratti enerjii kan isinii kan qaba. Haala kanaan harka keessan qofaan ni tuqxanii sana booda kallattumaan maayin godhuu dandeessu karaa salphaadhaan. Wanni hubachuu qabdan asirratti kiriptoolee kana haala kanaan garaagaraa isiniif gadhiiseetiin jira. Namoonni confused taatan jechuudha karaa salphaadhaan sanis maayin gootanii guyyaa guyyaatti kanaas maayin gootanii keessaa bu'uu dandeessu. Wanti kun passive income ta'uu danda'a. If duraaf maallaqa guddaa irratti jijjiiramuu danda'a. Obsaan kallattumaa obsaan akka maayin gootanii isin affeereera. Jala kanarratti kan argamu kun akkuma agartan enerjiin nu ilaadhuma jechuudha. Gisee nuti maayin goonu enerjiin keenya gad deebi'aa deema. Ammallee gama jalaa irratti wantoota afuritti argama. Game change friend earning fi akkasumas boost argama. Inni jalqaba irratti argamu kun isa game kan jiru kun diamond dha jechuudha. Double inni godhatanii fakkeenyaaf try the luck double your coin yeroo tuqxu dachaadhaan akkasiif dabalama jechuudha. Isa double jiru kana ni filattu. Isa double jiru kana yeroo filattu you won fi you lose kan jiru isin agarsiisa. Kanaafuu come back tomorrow continue guyyatti tara takka akkas godhuu dandeessu. Kanaafuu continue jettuun sana booda yeroo isin harka keessaniin tuqxan isiniif dabalaa deemaa jechuudha. Kunoo akkuma agartan reefu 1,100 wayiin qaba ture amma immoo coiniin tiyya dachatti naaf deebite jechuudha. Akka geemiitii karaa salphaadhaan fakkeenyaaf miliyoona 10 yoo qabaattan carraa kana itti fayyadamtanii fakkeenyaaf kana tuqxanii sana booda fudhuu dandeessu. Yoo mootan dachaadhaan fudhattu yoo hin mooyin ammoo coiniin teessan akkasumatti haftu jechuudha. Ammoo inni itti aanu ammoo isa friend joo kana isa friend joo kun baay'ee murteessaadha. Isa kana ni filattu. Yeroo isa kana filattan wantoota kana isiniif fiduu telegram user and premium user yoo premium fayyadamtan 30 argachuu dandeessu.
garuu telegiraamii warri qabdan ammoo telegiraamii keessatti share ni gootu fakkeenyaaf isa invite friend yookaan ni filattu sana booda maal isinii kanna liinkii mataa keessanii yookaan ammoo referral liinkii mataa keessanii isinii kanna karaa salphaan liinkii kana copy godhachuudhaan namoota biroo yeroo afeeltan namoonni isin afeertan 500 bilisan ergatu akkasumas namoonni isinirraa afeerate immoo isinis mataa keessanitti 500 ni ergatu haala kanaan wal guddisuu dandeessu kun bakka iddoo bareedduu ittiin mallaqa iddoo fudhachuu dandeenyu keessaa jechuudha haala kanaan isa jalqabaatti let's start jenne haala kanaan yeroo itti deebinu bootii keenya irratti wantoota lama laallee jirra amma sana booda isa irni joo kana ni filadna isa irni joo kana yeroo filannu haala kanaan wantoota garaagaraa nu tarreessa kana irratti akkuma agartan koiniilee hedduu fudhachuu dandeessanii fakkeenyaaf aappiiwwan inni asirratti isiniif mazaggabu mara seenuudhaan karaa salphaadhaan maayin godhuu dandeessanii yeroo isin aappiiwwan kana fayyadamtan koinii 30,050 fi kanneen kana fakkaatan isinii kanna karaa salphaadhaan jechuudha yeroo akkuma agartan 150 saayiba kee affeeruudhaan fi akkasumas nama biraa affeeruudhaan haala kanaan karaa salphaadhaan maayin godhan aappilikeeshinoota kana fayyadamtanii chaalenjii inni isiniif kan dabruudhaan koinii hedduu fudhachuu ni dandeessu. Inni itti aanu akkuma agartan isa boost joo kana boost jechuun maayonii keessan guddisuudha fakkeenyaaf 2369 qaba enerjii faa dabaluuf akkasumas kun akkuma agartan maltii taappii yeroo kana filattan jechuudha koinii isinirraa muramuu jira yeroo takka tuqxan dachaa hedduun isiniif tuqama jechuudha koinii isinirraa murame sitti hubachuu qabdanii inni itti aanu ammoo isa daily attempt joo kun ammoo enerjiidha enerjiin keessan 2000 kafaltanii enerjii keessan guddifachuudha jechuudha haala kanaan taphachuu dandeessu inni itti aanus akkasitti haala kanaan dabaluu level 1 irratti haala kanaan fayyadamuu dandeessu hubachiisa hanga ammaatti koiniin tun keessaa ba'uufadhaaf akkuma noot koin gana processor irratti namni kamiyyuu maayin godhee if keessatti qabachuu qaba hanga ammaatti akkuma beektan noot koin processor cimaa irratti amma gara walletatti seenuudhaaf akkasumas karaa liistii ta'uudhaaf wallete garaagaraa keessatti fakkeenyaaf akka kucoin Binance fi kanneen kana fakkaatatti ta'uudhaaf jirti kanaafuu kunis koinii haariyaa waan ta'eef sirriitti akka maayin gootanii itti fayyadamtan isin agarsiiseera jalqaba dhuma viidiyoo kana irratti namoota viidiyoo daawwachuu jiraataniif ammoo karaa salphaadhaan as keessaa bu'uudhaan Play Store keessanii seentanii koinii hunda akkamitti akka fayyadamtan isin agarsiisa namoonni bilbila Android fayyadamtan haala kanaan ni fayyadamtu sana booda isaa sarchi gama gubbaa kanarratti jiru amma duraas isin agarsiisatiin jira ammas irraan isin deebi'a namoonni haaranii jiraachuu maltanii kanaafuu isa gubbaa kanarratti auto clicker jettanii barreessitu auto clicker jettanii haala kanaan barreessitu auto clicker haala kanaan yeroo isiniif fidu hedduu haala kanaan isin tarreessaa kan barbaadan download ni godhattu kan isinitti tola jechuudha ana immoo kan recommend godhu isa kana auto clicker isa joo kana isa kana bilbila keessan irratti ni buufattu an amma dura buufadhee waan hin jiruuf auto clicker kan joo yeroo buufattan jechuudha application kana an amma buufadheetin jira sana booda isa kana open ni gootu kanaaf kuno an buufadheetin jira isinis bilbila keessan irratti open ni gootu sirriitti hubadhaa akkamitti guyyaatti aappii hunda aappiin hanga ammaa isin agarsiise hunda akkamitti maayin akka godhuu dandeessa karaa salphaan isin agarsiisa haala kanaan isinii fida sana booda isa start joo kana ni filattu guys isa start joo kana joo mallattoo lama haala kanaan isinii fida sana booda as keessaa ni baatu sana booda telegiraamii keessatti ni deebitu fakkeenyaaf bootii teenya ni deebina xiyyaa xiqqoo tana akkuma agartan sarara xiqqaa kana fuunee sarara keenya walakkaa isaanii keenya sana booda seetingii isaa kana ni filanna ammallee deebinee maal per secondii kana maal deebifna dhibba takkatti ni deebifna dan goona sana booda isa mallattoo viidiyoo on joo kana ni filanna sana booda karaa salphaadhaan waa takka osoo hin goone enerjiin keessan karaa salphaan maayin isinii ta'uu danda'a waa takka hin gootan jechuudha guys yeroo acha enerjii kana fixan enerjii kabiraatti seenuudhaan yeroo kana fixan sanis seenuudhaan guyyaatti sa'a takkaa fi daqiiqaa muraasa takka isinitti hin fudhatu bilbila irratti sa'a meeqa tiktookii fi kanarrattu ni guddaa waan ta'eef haala kanaan karaa salphaadhaan maayin godhuu ni dandeessanii guys Karraa gammadan abdiin qaba namoonni viidiyoon kun isin gammachiise immoo like godhuudhaan akkasumas chaanala kanaaf haala yoo taatan immoo subscribe godhuu hin dagatinaa viidiyoo itti aanu keessatti ammoo yoo rabbiin jee akkamitti koinii tana akka irraa baasan not coin akkamitti irraa baasan abstract name akkamitti irraa baasanaa fi akkasumas kiriptoolee garaagaraa isin agarsiisaa jira karaa salphaan akkamiin akka irraa baafnu ija teessan duratti xawwalee ilaalutaa obsaan maayin godhaa maallaqaa hatattamaa hin barbaadinaadha viidiyoo itti aanu keessatti ammoo koorsiilee trading blogging fi akkasumas hunda isiniif qopheessaa jira guys waan daawwataniif baay'ee galatoomaa haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ammoo nagayaan naa tura.